waraan amarsaa sadaffaaf gareen shororkeessaa TPLF biyya irratti banee qolachuuf raayyaan ittisa biyyaa wareegama qaalii kaffalaa jira. Kutaaleen hawaasaa garaagaraas raayyaa ittisa biyyaa wareegama kaffalaa jiruuf deeggarsa adda addaa taasisaafii jiran itti fufaniiru. Dubartoonni godina Baalee bulchiinsa magaalaa Gobbaa fi aanaa Sinaanaa gooticha raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa kabachiisuuf aarsaa olaanaa kaffalaa jiru deeggaruuf galaa kuntaala 47 qopheessuun gumaachaniiru. Dubartoonni kunneen biyyi wareegama qaalii itti kaffallee diigamurraa baraarree aggaammii diinaatiin akka diigamtu hin eeyyamnu jedhanii gootichi raayyaa ittisa biyyaa injifannoon hanga galutti deeggarsa barbaachisu kamuu taasisuuf qophii ta'uu dubbatu. Nummoo ilmaan teenna waan lubbuu kennaniif bakka isaan lubbuu kennan jedhan biratti nummootu qabeenna kennaan humna kennaan galaa isaanii qopheessuuf haawwatiin teenna nu bira jiranii akka jedhan akka obboleeyyan teenna nu bira jiranii akka jedhan qofaafi malee mootummaa waan isaanii godhullee dhabee osoo hin tahin isaan hamilee godhatanii akka biyyattii teenna kabachiisan isaan nu fixaa jiran waan ta'eef akka hin jiraanne biyyattiin teenna Itoophiyaan akka hin jijjiiramne sabaaf sablammiin nagaan akka hin jiraanne nu godhaa jira waan ta'eef kuni nu galeet. Raayyaadhaa fi dhiyaa yookaan nyaata kana qopheessinee isaanii erguudhaa fi baree kanatti kan argamu. Biyyattiin tabiyya maraati waan taateef dubartoonni Itoophiyaa muluunuu kakaasa godhataniitiin raayyaa ittisa biyyaatii fi nyaataa fi dhugaatii qofa yoo osoo hin taane humnaa fi lubbuudhaan dhiira dubartii osoo hin jenne akka bira dhaabatanii fi akka bira dhaabannu jechuu barbaada. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Gobbaa Obbo Shimallis Alamuu galaa dubartoonni qopheessaniin cinaatti qaamoleen hawaasaa adda addaa magaalichaas dhiiga yuunitii 27 sangoota 7 qarshii 1,385 tilmaamamu arjoomuu isaanii himaniiru. Bulchaan aanaa Sinaanaa Obbo Taajuu Jaabboo raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa kabachiisuuf hojjechaa jiru utubuuf hawaasni aanichaa galaa kuntaala 42 qarshii 1,500 tilmaamamuu fi sangoota 24 qarshii miiliyoona 1.7 tilmaamamu arjoomuu isaanii ibsaniiru. Marsaa 1ffaaf marsaa 2ffaa irratti yoo xiqqaate hojjetaan aanaa qofti naannoo miiliyoona 15 olii walitti qabe deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa kanaaf gumaacha guddaa gochaa ture jira. Kanaaf immoo yeroo ammaattis qaamni kaleessaas biyya kana nyaachaa ture har'as biyya kana nyaachuudhaaf kan hammoommatee ta'e ta'uu isaati. Kanaaf immoo uummanni keenya yeroo ammaatti kutannoof murannoon hawaasa keenya bira jiru. Hawaasa keenyas qabeenya qabuun lukkuurraa hanga lubbuutti waan qabuun bira kan dhaabbachaa jiru ta'uu isaati. Dubartoonni keenya raayyaa isaaniitiin gurmaa'anii raayyaa ittisa biyyaa keenya bira dhaabbachuudhaaf sochiin amma isaan gandoota keessatti galaa qopheessuu hojii walqabatee gochaa jiran baay'ee kan nama abdachiisuu fi abdii guddaa kan namatti horu. Godina Baaleetti raayyaa ittisa biyyaaf galaan gosa adda addaa kuntaalli 82 qarshii miiliyoona 1.6 tilmaamamu gumaachamuusaa ragaan waajjira dubartootaa fi daa'immanii godinicha irraa argame kan inni mul'isu.